Mee viidiyoo wayii ilaalee deebina bas gaabe. Boolla tokko keessatti nama shan awwaallata. Inni kaan xiyyaara yaabee samii gubbaarra kaata. Inni kaan booleedhaa bargarii piizaa nyaata. Oromoon busaan dhumee wallaggi biyyee nyaata. Inni kaan nyaatee quufee qarshiidhaa isaa fuudhee qumaara ittiin taphata. Inni kaan beelaan kufee hirmii lammii isaa tufee du'eetu dhagaa baata. Durii egaa wallaggi iddoo rakkinni jiru osoo waamin birmata. Rakkoo Oromoon qabu tokko lamaan hirmaata. Birmachuuf iyyan eegu osoo waamin awwaata. Garuu warra wallaggi boolla tokko keessatti nama shan awwaallata. Of ilaali Oromoo of ilaali yaa tiru si malee lammii keetiif kan birmatuuf hin jiru. Baabboodhaa fi qondaala beegiidhaa fi qeellamiin waa gochuu fi baattullee boo'icha dhaqii galee Oromoon beellamiin. Oromoon namti viidiyoo kana ilaalee kooppii liinki sheeriin godhe maal Oromoodha? Maal Oromoodha ante? Kana nyaatala. Kooppii liinki sheeriin gootanan kana nyaata. Mee viidiyoo wayii ilaalee deebina bas gaabe. Boolla tokko keessatti nama shan awwaallata. Inni kaan xiyyaara yaabee samii gubbaarra kaata. Inni kaan booleedhaa bargarii piizaa nyaata. Oromoon busaan dhumee wallaggi biyyee nyaata. Inni kaan nyaatee quufee qarshiidhaa isaa fuudhee qumaara ittiin taphata. Inni kaan beelaan kufee hirmii lammii isaa tufee du'eetu dhagaa baata. Durii egaa wallaggi iddoo rakkinni jiru osoo waamin birmata. Rakkoo Oromoon qabu tokko lamaan hirmaata. Birmachuuf iyyan eegu osoo waamin awwaata. Garuu warra wallaggi boolla tokko keessatti nama shan awwaallata. Of ilaali Oromoo of ilaali yaa tiru si malee lammii keetiif kan birmatuuf hin jiru. Baabboodhaa fi qondaala beegiidhaa fi qeellamiin waa gochuu fi baattullee boo'icha dhaqii galee Oromoon beellamiin. Oromoon namti viidiyoo kana ilaalee kooppii liinki sheeriin godhe maal Oromoodha? Maal Oromoodha ante? Kana nyaatala. Kooppii liinki sheeriin gootanan kana